maal isin gargaara? Waajjira keenyatti barbaadamta waan ta'eef adeem. Maal naguma? Waan barbaadamteef achumatti dhageessa. Adeem. Amma waajjira wanta meeqa keessa darbeetti qacarametti kan hojii jalqabu har'a waan ta'eef boruuf iftaan ta'uu hin danda'u. Sa'aatii kana jalqabdee seera jala ooltee waan jirtuuf amma adeem. Maal? Na hidhuuf moo? Isa iddoo seeraa geessee raawwattee waan hin dubbachuun hin danda'amu. Amma turuu dandeessa waan ta'eef waan si barbaachisu qabadhuutii adeemu. Tidak movie. Himbo hin dammitu. Hidhame jechuun du'e jechuu miti. Tarii ba'uu danda'a. Kana booddee ani isiniif waaqatti kennadhee jira murtee koo. Mboyin. Murteessa. Qophisii waan si barbaachisu qabadhuutii adeemu. Maaliif garaanatti jabaattu maaloo? Murtee koo na jalaa fudhatina. Isa mana eenyu gawaadha. Obboleessa koo tokkicha koo. Isin Mboyiniti. Barbaaddu dhuftee gaafachuu dandeessa. Nafis musika. Sibira jira buufadha. Ati nafis ifatu? Atu hoo? Anatti moo sitti dhiyaata? Dura maal fakkiittati? Mara fagachuu keessa. Nama bira taa'anii nyaatanii ati nama taatee sibira taa'ee nyaadha. Kana hundaanuu kan nageessa. Deemee rukutii siin jenne. Dubbiin jetteedhaan jedhamu kun soba ta'uu danda'a. Odoo isin jettellee immoo malaa fi seeraan gaafachuu qabda malee akkamitti akkasitti rukuttaan? An aariidhaan ture. Hangas hunda sisii miidhuuf yaadatiin. Eega miidhuudhaaf hin turin maaliif bakki itti darbitee gammifte irraa ol qabuu dhabde? Odoo dhaqqabuu baadhee bara du'uus dandeetti. Biyyeetti waan taateef homaa nan gootu jetteeti. Mina isna Dukuru guddaa baay'ee Jangan fokus pada diri.
Nama walitti qabsiisan. Dammituu nama namatti mufattuu miti. Akkasittis miitanii filee raasitti fakkaachuu danda'a dhiifama naaf godhisin jechaa turte. Obsa daqiiqaa takkaa dhabuudhaan gaabbii yeroo dheeraa hambifatte. Gaabbuu dursanii obsuun barbaachisaadha. Dhugaa jette. Dammi. Jireenya kophaa achuu baattus warshaarraa. Haadha gootis, abbaa gootis. Tokkicha Adeem. gootis fudhatina. Ani eenyu waliin hin jiraadha. Eenyu waliin hin jiraadha dhufaanu. Kottu. Kottu. maqaan kee murteessaa. Murteessaa eenyu? Murteessaa Biiftuu. Biiftuu eenyu? Biiftuu Dhugoomsaa. Umrii kee? 22. Hojiin kee? Maal hojjetta? Hojii dhuunfaa. Hojii dhuunfaa jechuun maal? Buskuuta bisheessee gurguru. Sadarkaan barumsaa kee meeqa? Dippiloomaa qaba. Teessoon keessa? As ganda 12. Magaalaa Adaamaa? Lakkoofsa manaa kee? Kireeffadheen jira. Hin qabu lakkoofsa? Kan mana namichi naa kireesse? Meeqa? 143. Bilbila hin qabdu? Gaariidha. Amma qorannaa lafa bira waan turtuufi qabeenyi alaa baduu jiraate kan akka moobaayilii, kan akka sa'aatii, kan akka habilii, kan akka qarshii yoo qabaatte as galmeeffadhuuti ol kaawwadhu gal. Achi keessa alaa baduu waan danda'u mana keessatti. Uumaan qabu.
Ani jaamni gaariitti dhagamaan jiru. Maal? Si dhukkube? Akkas jechuu kiyyaa miti. Harri kutuuni kiyya osoo obboleessatti himtee yommuu mana isaanii dhaqnu kana osoo walitti buunee hoo jedheeti. Damituun nama akkasiiti miti. Murteessaas yoo ta'e hangama rukutamuu isii dhageet mana keenya osoo hin dhufin hafa. Ani hin beeku. Akkuma gara mana isaanii dhiyaachaa deemuun keessi koo qaana'aa jira. Gaabbiin koos dachaan dabalaa jira. Sun hojii keeti. Amma hundaafuu. Hileera. Sun damituudha. Eenyu siidha? Maal taate dammee? Naanaati. Murtee kiyya murtee koo na argaa fudhatanii deeman. Obsi bareedu. Dammee. Obsi. Amma kee jedhan ciqinani. Yommuu tokko callisa. Hidhamaan haruuf tokko nutti dabalamee jira waan ta'eef yeroo tokko si madhaadhi. Ka'idaf. Sodaatamu? Callisa. Himadu. Murteessaa biiftuun jedhama. Murteessaa biiftuu. Harree hattee moo? Re'ee qaltee moo? Durba gudeeddee moo? Ani akka kamiyyuu hin dalagu. Callisa. Akkamayyuu dalayne yeroo jalqabaa fi dhabeetti fakkaata. Dhageessaa. Asii fuuldura jechi poolisiif kennituu fi jechi mana kanaaf kennitu tokkoo miti. Fakkeenyaaf ani jalqaba yommuu ni dhabu konkolaataatti osoo boombii maxxansaa jiru na qaban. Poolisiif garuu jechi ani kenne konkolaataatti boombii maxxansuu dhiisitii waraqaa beeksisaa tokko maxxansee hin beeku jedhe. Kanaaf dhugaa jirtu mana kanaaf ibsi. Dhugaan jechaa jiraan akka kamiyyuu hin dalagu. Suni dhimma keetti dalagdee dalaguu baattee waan seeraa qarshii dunkoo kaffale. Ammaa kiisaan qabu. Hin qabdu? Osoo qabaachuu baattee guyyaa tokko hidhamtee juusii burtukaanaa fidanii kan si gaafatan sun maali? Waan hin qabneef ka. Waan hin qabneef? Laali sirriitti. Firri kee dhufee boruus ta'u har'as ta'uu si gaafatan kaffataa? Kaffataa? Tole har'aaf maal adabu? Wanni nu adabamuu qabu yeroo tokko akka waraabessaatitti buqqisee nu yuusu sirriin jirtotis akka waan harreetti yeroo tokko nu adaabu yookaan immoo siif gala akka korbeessaa harreetti gumubsu kun murtii koo ta'uu qabu. Kana ta'uu qabu. Ta'uu qabu. Akkana odotee yookaan yeroo tokko sirbaan odoo nu bashannansiise maal ta'u? Hin beekanni kun sirri jira. Walii galtanii? Walii galtanii? Sirba tokko kan nu bashannansiisu, kan nu bohaarsu, kan mukuu nurraa baasu. Affee ta'uu baatu iddoo bultii kee mana fincaan jallata. Kan wayyuu filan sirbichaan jalqabe. Jalqabe. Fageenyaan na dhowwee malee. Malee. Yaaduun dhiirne bareedu. Maaliin godhaa garuu. Fageenyatti hammaatu nagaan ta'ii. Sirba haadha kee jaalatu nurra sirbi ta'a jiru kana keessa. Qarshii duungoon poolis ta'u warras ta'u yoo fide dhufe irraa fuunaa har'aa fuudha. Lafa nu godhu. Dursee.
Murteessaa yeroo tokko hin waamamta. Murteessa. Caamsaa 4 bara 2003 halkan keessaa sa'aatii 4tti eessaa akka turte yaadatta? Halkan keessaa sa'a 4. Mana kooti kan. An sa'a 2 olitti galee hin beeku. Sa'a 4tti mana koon jira. Yeroo hundaa. Guyyuma kana zaana masiin jedhu kanatti yakka dalagdeetti. Maal? Nama ajjeefteerta. Nama ajjeefteerta? Hani moo? Eeyyanati. Yeroodhaaf waan dhokatee hafu sitti fakkaachuu danda'a. Seera jala wanti dhokatee hafu tokkollee akka hin jirre bahe. Nama ajjechaa jirta. Ani nama kamiyyuu ajjeesee hin beeku. Akkanumaan lafaa kaaneetu ajjeeste siin hin jennu. Albee kana beekta? Sirriitti dha. Isa mana keenyaa dhabee tokko fakkaata. Ni fakkaataa miti. Isa ittiin ajjeeste. Murteessa. Sillee beekuu baadhu obbolitti tantee baay'een beeka. Yakka dalagdee hin dalagne jechuun adabbii sitti cimsuu danda'a. Deebii kan kee isa dhugaa ta'e sirriitti itti yaadee deebistee gaariidha. Ani yoo kana dhageessan ta'e an nama ajjeesee hin beeku. An nama kamiyyuu hin ajjeesu. Nama ajjeesuu dhiisaa tiisisa lubbuu qabu ajjeesuun garaana nyaata. Ashaaraan quba kan keetii inni asirra jiru ati akka ajjeestee. Maal? Ashaaraan quba koo irra jiraa? Yeroo biraatiif deebii kan kee sirriitti itti yaaditi isa dhugaa irratti hundaa'e qabadhutu deebii. Hidhamaa gara iddoo isaatti deebisi. Dammi, wanni makeetii irraa dhiifamu naaf godhu. Torbee kana guutuu miirri gaariin natti dhagahamaa turre. Dhiifama nasiif godhee jira. Garuu wanti guddaan ani barbaadu dubbii sana madda isaa akkanatti himtuun barbaada. Tole, isa naaf dhiisi. Anaaf siis waliluu kenna garuu lalisees ta'ee namni biratti akkan inni. Jechuun maal jechuun jirta? Ani murtee kootitti kan hin himin laliseen maal akka taatu kan itti maal? Beekaan dogoggora isaarraa baraa wallaalaan dogoggora lammataa raawwataa jedhama. Kanaaf lammata dogoggora akkanaa kun deebi'een hin qunnamu. Lakki uumaa miti. Ati kan darbe irraa baradhu malee uumaa miti.
Nanatii fi laliseen isa deemuuf qabu. meeshaa wayyaa kanaa bitan ittiin tumtu meeshaa sana bituuf deemu. Ati fi ishee waliin dubbistanii? Waa'een kiyyaa kan isii baay'ee dheeraadha. Har'a dallaa kana kan seene sababuma keetiif hidhamuu murteessaatiin malee balbala kana dura yoon gahu ture. meeshaatiin hojjetteen dhabu. Damitu boru yoo murteessaa gaafannachumaan binna. Yoon dagadheellee na yaadachiisu tole. Dameen itti adeemu hedduutu. Sii magarsa. Oo. Mee waa'ee murteessaa maalirra ga'e? Maalirra ga'atteeti? Inni anaa miti kan ajjeesi jedheeti kan jecha isaa kenne. Amma garuu ragaa adda addaa irratti funaanaa jirra. Akkamitti akka inni nama roobsutti immoo hin danda'amu. Otoo gaafa qabnee too mana adeemnu agartee maal jedhitta? Ijji tiyya imimmaan qabachuu dadhabdee. Seeruma waan ta'eef qofa. Fuudhee kanan gara mana hidhaatti isa geesse. Easy. Obboleettiin illee kuftee akka miidhamte yeroo dhaabinatti himte turte bara. Kuftee. Maal immoo inni maraattuun beekamne takkatu magaalaa keessatti dhagaadhaan darbatee rukutee naan hin jenne murteessan. Na dhoksuuf jecha sigaa akkas jechuu danda'u. Maraatu jennaan hin yaadadhe magarsa. Sila yeroo waajjiraa bahee laaqanaaf gara manaa dhufu sana. Maraatuun sammuu hin qabne tokko karaa irratti natti dhufte natti baacuu barbaadde bara. Eenyummoo maraatuun sammuu hin qabne? Isheen boontuu jedhan kaa. Amma immoo maal godhi siin jettire? Kan isheen irratti raawwachuuf yaaddetu milkaa'uu fi dhabeeka. Kanaaf bar magaalaa keessatti. Mee amma akkamiin jirtare? Naan jettee natti baachee na bira dabarte. Iddoo isheen hojjechaa jirtu sunillee sirrii akka hin taane ani bira ga'eera. Iccitii ishee kana bakkee baasee fi gatii ishee yoo ishee hin kennine ani caaltu. Akkasi. Ani kana keessan qabu. Ni amma nyaadhuti kara hojiitti haa deebi'u. Fileera waan tokko si gaafadha. Tole na gaafadha. Boontuu waa'ee damituu itti kaasan akkasiin sirriin jirtu hin beektu. Maaliif itti callifta? Dhugaa jetti. Itti himuu qabaa ture. Garuu anaaf boontuu torbee kana keessa waliin haasoo agarteerta. Garuu maaliif? Nama amanuu keessattuu dubara amanuu hin barbaachisu. Iddoo immoo yaada duubatti hafaa kee. Wanta biraan qabu. Amma mee dhugiiti iddoo tokko na geessite. Eessuma si geessa? Asiin dura mana tokko deemee namoonni na sodaachisan. Sanii asii ragaa sobaa qindeessee dhiyeessutti jira. Amma garuu osoo si waliin deemee hin sodaatu. Fileeraan hojiin qabus hojiin gandarra jiru.
Ana amma burqaan ina furqee jira. Kanaaf hanga guyyaa muraasaa ija kun argite. Dhiisitti. Gargaaru. Ogo. Waraqaa sarara lama barreessanii waan dalagde argite. Sirrii jettee hundumaa. Murteessan kana gana shakkii hidhamee ture. Osoo maalli akkanaa kun yeroo sana nu dhufe ta'e. Luna achi keessa taa'ee qaama isaa hooqata ture. Amma sooqachuu jira malee. Seene. Ammas waan dhachiisan baase. Shabbuntuu dhachiisan baase. Akkasiin jedhu. Bilbila koo gammaachuu feetu. Yoo bani maal rakkoo qaba. Bani bilbila kee ammaan booda. Yakkamaa yoo ta'e gara mana adabaatti sokkeera. Ammaan booda bilbila kee maaf cufaata. Waa hunda caalaa. Hiyyeecha kana hineeti. Hanga dhumaatti nafsee san taphatu. Ati maaf hiyyeechatti roorisuu jaalatta akkaatti? Hiyyeessi waan seenaa hin qabneef. Gargaaru bilbilti. Isheedha. Sheefa. Biituu. Jalaa kaasi. Jalaa kaasi. Maal jedhaanis hin jedhe. Hello? Hello? Ifan, eessumaa akka jirtu qofa natti himi. Ifa obboleettii koo waan ati jechaa jirtu gonkumaa naaf galaa hin jiru. Maalatu hundumaa dhabdee? Hundumaa attee qabatteerta? Ana soon taana obboleessa kootu seebii godhatee qabatee jiru suuraa kee waliin. Lakki dogongorteerta. Ammarraan eegaleetiniin bilbila kee sirreeffadhu. Lakkiin dogongora. Hello? Hello? Suuraa moo wanta biraa dubbatti? Hundumaa jedhee obboleechi koo suuraatiin bilbila keessatti qabateera. Maaf irra cuftere? Maal gochuun qaba ture hundumaa? Eessa jirta kootu nyettu ture? Maafiyaa iddoo nuti jiru maatti beekte ishee? Amma boolla kam seenu? Eessa gallaree amma? Yakka dalagdee osoo beektu. Hin jedhini yakka dalagdee ana qofaa miti ka dalage. Balballi keenyaa kun rukutamaa jira alaa. Deemi bani kaa. Deemi bani ofii keetiin bantu. Hundumaan jira yoo sin jedhan hin jiru deemu. Maatiin keessan jiru? Maatii kan barbaadu. Maatii. Seenaan jiranii. Maaliif barbaadan garuu maatii? Ani hojjettuu ekstenshinii fayyaati. Haala adda addaa manneen hundarra deemnee ni galmeessina. Kan biraa immoo waa'ee qulqullinaati. Baay'ee gaariidha. Haay. Aras dhufte? Haay, naguma Akkam? galata rabbii. Har'a ammoo maal barbaacha dhufte? Ragaalee yeroo san nu hafan tokkotu jiru. Isaan guuttachuuf. Ragaalee. Gaariidha seeni ilaali ka. Seeni.
galgalu awwaa shakke Maal shakkite immoo? Wanta ati shakkite maali? intaloon tun dhugama dalaggaaf deemti bo'oo tarii nu basaasuuf deemti Maal? akkuma bilbilli bilbilameen dhuftee balbala rukutte tarii nu basaasuuf deemti Sirrii jettee hundumaa. Akkuma jiituun bilbila bilbiltee balbala rukutame isheen immoo balbala alaa rukutte. kanaaf falli guddaan maal jettee Haalli guddaan inni bilbila jiituun yoo bilbilli jiituu bilbila asii keessa jiraatu taate dhugamaan numa barbaacha dhufte jechuudha hunduma. kana ta'uu qaba dhufte xumuree jira haalli itti fayyadamna keessanii akkuma isin dura galatama amma immoo gaaffilee adda addaa isin gaafadha natti himtu dhaabattee barreessuu irraa osoo teessee barreessitee wayi galgal teessoo fidee akkam dalaggaa maal baddeellee muddatte hojiimaaf namatti hin tolu gaarii bilbilli kee maaliif barbaachisa? jechuun eeyyamamu lakkoofsaaf taanaan ammaan duras fudhattee waan turteef marsii godhu. jechuun bilbili kan kellee akkuma see waan bareedu yookaan waan natti tolu yoo adeemsuu maal ati moo Ani maal? dandeettii akkanaa qabaannan maaliifi ganda keessa deema Maal jechuu kee? jiitu eessa beekta Jiituu maal? Waan ati jechuuf barbaadde hundi naaf hin galle obboleessoo. jiituu eessatti beektaa siin hanga ammaatitti adaanuu bilbilchiisaa kan nutti absiisaa ture si Jiituu maal? An jiituu eetuun beeku. dhugaa baase Jiituu ishee bilbila kana kinoo jiituu jedhaami. Ishee kana hin beektu. Obboleessa kiyya ta'uu danda'a seef kan godhe. dhugaa baase Dhugaa maal? eessa beekta jiituu Jiituu maal? Jiituu eetuun beeku jedhee sitti waan jiru? hin beektu yoo dhigeetan teetiif arraba kana sirraa mure ammoo hin beektu Maal jechuu kee obboleessoo? wanti jechuun taa'ee Maal jechuu barbaadde? Waan rabbii jedhi. al'isii taa'e Ati obboleettii hin qabdu moo? obboleettii kijibbuu akkasii kana qabu Maal ta'eeti? akka dubbattee sitti mee gadhiisi baasi dhugaa eessa beekta jiituu An jiituu eetuun beeku maal ta'uu keeti? jiituun beektu gantaa'e Maal hojjechaa jirtan? hin himta moo hin himtu dhugaa baaftee natti himta moo natti himta